jiruuti. Qophiin dhandhama jiruu teenya har'aa xalayaan dhaggeeffataan keenya tokko jaalallee isaatiif barreessisinii dhiyeessinaa hanga xumuratti nu hordofaa. Xalayaan dhaggeeffataan keenya har'aa nuuf erganii jirta garuu hin jirtu jedha golgi xalayichaa. Si haa ga'u bareedduu koo durii bakka jirtutti kasiin jedhu an bareedaa kee dureechi. Kan si dhibu har'allee iddoo teenyee taphannu sana nan dhaqa. Taayan si yaadaa oole. Hamma jaalala keenyaa sana akka itti wal jaalannu sana faa yaadaan oole. Oolmaa namni namaa oolu garaa irraa naa ooluu kee, kolfa kee, tapha kee, gaarummaa kee, hubannaa fi ogummaa kee maran yaadaa oole. Sagaleen kee ammayyuu gurra keessa na jira. Jechoota kee mi'aawaa abdii dhumte lubbuu itti horu. Sanfaa kophaa koo iddoo duroliin teenyu sana taa'een yaadaa oole. Dunuunfadhee ciisee gurra qalbii koo keessaan si dhaggeeffataa ture. Ija qalbiin si ilaalaa oole. Si cinaan taa'ee rifeensa koo qaqqabdee deemi sirreeffadhu sirratti guftaa'e naan jette. Tafa koo irra si ciibsee rifeensa kee hoossaa bareedduu koo hammam akka si jaaladhu garuu beektaa siin jedha. Atis ija kee onnee ho'isu sana natti ibsitee hamma koo miti malee nan beeka. Isa ati naan jettu sanan dhageeffadha. Edaa yaada koo dadhu na dhiiftee deemtee jirta. Hamman bare abjuu keessa jiraachuu koo waan gargar baanee seenaa biraa qabaannu faanatti hin fakkaatu ture. Maqaa ijoollee keenyaa moggaafachuuf wal lolaa akka turrefaa ni yaadatta. Abdiisaa, Abdii, Oromiyaa, Daraartuufaa jechaa maqaa ijoollee keenyaa osoo hin dhalanne qopheessaa turre. Kana hundaa dagattee bakka dhaabbadhutti na dhiistee deemte. Nin deemasii waliin jiraachuu hin danda'u gaafa naan jette sana hin gaddine nan kolfe. Qoosa akkasii yeroo qoostu dhaga'ee hin beeku. Bakkan dhaabbadhee jirutti na dhiistee deemte. Ni deebita yookiin naaf bilbilta jedhee silkii koo ilaalaan ture. Naaf hin bilbil akkasumas deebitee hin dhufne. Yoo an siif bilbilu hin kaastu. Mana duraan galtus yoo si gaafadhu akka mana jijjiiratte dhaga'e. Carraa argadhee maaliif deemte jedhee si hin gaafanne. Carraa gaafii si gaafachuu miti. Carraa sekendii tokkoon fageenya irraa dhaabbadhee si ilaalu na dhorkatte. Tarii garmalee walitti maxxanuu keenya irraa kan ka'e laata jedhee callise. Tarii qaama kee malee onneen kee waan na bira hin turreefi laata. Ani hin beeku. Hangaafa tokkollee narraa adda baata natti hin fakkaanne. Ani akkuma filannoon kiyya si qofa ta'ee filannoon keetis anuma si'a ture. Ati gantuudha. Gantummaa kee qofa na keessatti dhiiftee deemte. Jaalala kiyya gantummaan bakka buuftee deemte. Abdii kiyya akka coollabu goote. Ofiif jireenya filattee anaaf du'a hawwite. Rabbitti haa tolu fedhiin kee galma hin geenye. Siinalas jireenya akka itti fufu argee jira. Jiraachas jira. Jireenyi koo siinalaa waan dhumatu seetee deemte taanaan dogoggortee jirta. Hayyuun yoo ta'uu baadhes wallaalaa akka hin taane nan beeka. Garuu si yaada. Dubartii biraa wal bira qabee si ilaaluuf saalfadha. Na dhiistee deemtee kee osoo hin taane si dhiisuuf yaaduu kootu gantummaa natti fakkaata. Bareedduu koo gola sammuu koo keessatti iddoo ho'isisuu kadhee ture. Amma garuu keessa kiyyaa si baasee jira. Namoota irraanfachuu barbaadu. Irraanfachuuf hin yaadin jechama jedhu sana fayyadamee guutumaan guututti si dagadhee jira. Sirraanfachuu kiyyaa barfatullee ammas anis irraanfadhee jira. Har'a situ of na yaadachiisi. Maqaa mucaa keetii maqaa kootti moggaase. Asii achi situ dhiphata. Situ na yaadata. Dhandhamiidhaan hangam akka na miidhaa turte. Ammarraa kaasee ati naaf diinas firas miti. Kana booda akka barbaade akkan burraaqu onnee jaalala keetiin dulloomeef walabummaa yookiin bilisummaa kennite. Sababni isaa kana booda dabareen keeti. Situ na yaadataa jiraata malee kana booda anaa miti. Ana bira turte. Amma immoo mucaa kee qabadheensa biratti hafa. Yeroo mucaa kee yaamtu akka na yaadattu nan beeka. Ati ofii keetiif abbaa manaa keetiif akkasumas daa'ima keetiif ni jiraatta. Anaaf garuu kana booda hin jirtu. Garuu yeroo hundaa gantummaa kee ni yaadadha. Fakkeessituu akka kee narraa akka qabuuf yeroo hundaa rabbiin kadhadha. Nagaatti tan jirtu garuu tan hin jirre si hin yaadadhu. Atis na hin yaadatin bakka jirtutti gantummaa kee waliin sittaa tolu. Xalaa kana kasiin barreesseef tarii yoo dhageeffatteef akka si dagadhe haa bartuuf. Qopheessee kana isinii dhiyeessee an gammachuu Huseeniiti. Qophii biraan hanga torbaan